waan hundaa danda'e siin argachuuf jecha dachaaf gaara ba'een hiriyyaan jibbameen qofa galtuu ta'e garaan koossi malee hindi deem kan biraa si'in kan naaf caalu tasa'eessa jira ibsituu daandii koof karoorsituu barii siin ala jiraachuun hin mijatu barii kutaalee qaama koo hundumaa dhuunfatte walakka onnee koos teessuma godhatte jireenya koo mara simatu weerare. Gowwummaan kee baay'ee garaa nama nyaata. Waan taatu bira ga'uuf waan hin taatne ta'uu qabda abdii. Dhugaan immoo qallatti malee hin jettu kana beeki. Harki koo immoo qulqulluudha. Inni tura malee dhugaa kiyya argachuun kiyya nafu. Harki koo qulqulluudha jedhee yeroo meeqa sitti himee ati immoo dhugaan yeroo mana abbaa dhugaaf hin gala jettee amantaati. Hundi yoo ta'u baates kan abbaa dhugaati. Haqatu qabu kan du'e lakkaa'uur haqasaa kan argate lakkaa'uu wayya biyya keenya keessatti. Lakkoofsa warra haqa dhabaniitu caala waan ta'eef. Ani rakkoo uumame kana hunda hin furana eegi. Uummata akka yaadda kanaaf yaaddoon akkas hin seenne. Hello Kuma, eessa jirta? Maaf manatti na dhiistee bakkee keessa joorta? Qophaa koo kan ta'e beekta miti? Amma kottu, amma manatti si barbaadaan jira. Ariifadhu kottu. Ishii kana qofaa waadaanaaf gali. Nuti kana narraa barbaadda taanaan guyyaa tokko miti daqiiqaa tokkoof illee fakkeessuun barbaadu. Kana waadaa siin galu. Namni galma isaa fi dhoobsa gaafa naan jirtu dhugaan si'an ture. Ati garuu afaaniin malee gochaadhaan hin beektu abdi. Kanaaf waadaa obsaniif ta'e natti mul'anne hojii. Jecha ati jetteef gaafiin itti na gaafatte waliin madaalu. Kurumbarra abdi yeroo muraasaa fida. Akkasiin ta'u taanaan hamma dhumaatti adda bahuu dandeenya abdi. Isa kana maaf hin yaaddu abdi? Urjii waan filannoof hin dhiyeessine filannoof dhiyeessarta. Waan waliin fakkaanne na gaafatarta. Waan waliin fakkaanne dorgomsiisarta. Bilis waan akkanaa filannoodhaaf natti hin dhiyeessi. Urjii. Please. Anu haa qooliin rakkoo kanan fura. Ati immoo naa jajjabaadhu urjii please. Akkan humna godhadhee rakkoo kana furuu na gargaareeti. Urjii please.
Hello. Maali qarshii handawtii programmingii koppii godha jedhee qarshii 10 na irratti. Maaloo dafii naa kottume. Mooraa keessa hin jiru. Fagaattee jirta moo? Namni tokko iyyuu hin jiru namni biraan dormi hin jiru. Namni tokko iyyuu moo? Maalaan godhareen borga namadhaam qormaatisaa dirqama hamma dubbisuutu narra jiraata. Maa inni sun hundi keessa maal hojii baatan jalqaba. Maal gochuu danda'a ree maal jedhame. Iftu ijoollee barii koppii gochuu fedheen ijoollee koppii qarshii koppii ijoollee. Ati garuu nagaadhanti? Nagaa kooti. Maaliif naa jiru? Lakkii naani. Jechuun tarii qarshii si irratti moo? Lakkii nan duran. Lakkii nan irra naan jettaa? Tarii qarshiin koppiidhaaf si irratti fakkaata. Meeqatu si irratti? Musinaa sun qabu fakkaata. Lakkii homaayyuu nan duran ijoollee ma bilbilee gaafachuuf godhee. Akka tinaati immoo asirratti argaa jira. Garuu kun wanta nama naasuun kuttoon hin deemnee koffortuuti. Rakkoon qabuuti. Maal? Nagaadhame? Marri maal taatanii maal? Nagaa taanaan waan si hawwisiisee jira moo? Maal na hawwisiisan siin jedhee? Na hawwisiisuu sammuu kana nuffitee? Maal yoomiin nuffeera siin jedhe jechuun waan si hawwisiise amma dhiphattee faa yaaddaa kana gootaa laata kana fidisiin jechuun ofii kootiin maal si hawwisiisee reensi gaafadhe rakkoo maalii qaba? Maarree afaan korraa fuutee maaliif maal si hawwisiise naan jettare? Hanga ammaatti maal hawwisiisee beekamu? Gonkumaa si hawwisiisee beeku maal hawwitee beektaati? Garuu amma dhiphattee waan xiqqoollee gaafachuudhaaf akkasiin taanee fi ofii kootiin ajajni jiramee amma ajaja laatta jechuudha kana. Kana fidi kana na hawwisiise. Ajaja goota. Akkuma biyyaattuu amma ajajaa jirtu mini isin amma xiqqoo aangoo irratti ajaja goota. Akkas godhi kana fidi hin dubbatta. Jechuun si dhiyaata jechuudha. Hin dubbatta. Jallistaare. Maalati garuu? Ani waama tokko na hawwisiise jedhee si rakkisee hin beekan? Gonkumaa na rakkisee hin gara fuulduraatti waan si hawwisiisu natti hin fakkaatu. Gara fuulduraatti illee na hawwisiisuu danda'a. Garuu amma ni gaaffii gaafachuu barbaadutu jira. Galatoomii guddaa galatu. Galatuun barbaachisu rakkoon qabu. Ati garuu lammaffaa waan akkasii nan dhoksin. Akkamittiin wanta argaa jiru, wanta sirraa dhagaa jiru akkamittiin nama mormuta. Akkamiin na dhoksitaati. Jechuun ani nama rakkisuu hin barbaadu. Yooma nama rakkiste immoo nama baay'eetti siqtu yoo rakkiste wayii jedhee. Anaafiti waliin beenu jechuudha. No akkas jechuu koo miti. Jechuun nama baay'ee walitti siqtee garaa wal beektu yoo rakkiste wayii akka. Akkasitti yaaddataan atis nama barbaaddu namatti siqtu nama garaa beektu qofa gargaaru ta'a jechuudhamti. No dubbii koon jallisin. Dubbii kee jallisaan jiru. Ifa maarmee bilbilee al tokko taasa'u. Rakkoon qabu. Hello Armin. Oh, akkamati? Nagaalanti? Kam? Xiqqoo ture deebisisii bilbiluu? Ani nagaa koote? Hundumtuu nagaadha Armi. Lakkii ani qarshii qaba maaltu si dhiphiseesi?
Eeni waan tokko yoo homaa rakkin hin jiru. Eeni aan qarshii ga'aan qaba. Isa dhugaa. Maal harmeetuun rakkadde asitti himoo siiniin dhoksaa. Tole harmee koo maan dhiphate. Tole baay'ee si jaalladhamu. Tole nagaatti. Ciao. Siifan bilbilaa godhe. Dhiifama si dhaabeen bilbilaa seenti. Rakkoon qabu. Akka taasiftu dhabdee itti fakkaata. Beekaan si duukaa deemaa. Lakkii rakkina qabu. Qarshii qabaa bisa keessee nuti garuu eenyummaa tokkos ta'a laatamaaf isaati. Jaalalli keessan baay'ee danaa nama baasa. Utuu danda'ameeti kana caalaatu narraa barbaadamayyuu ture. Hafachuu amma nan deema yeroo biraa wal agarra. Maaliif? Waan sitti toleessitu dubbadde moo? Lakki maa waan tokko hin dubbanne. Egaa siinis akka tasaan baasisi baay'ee galatu. Rakkoon qabu kan rakkoon qabu. Tole. Wal agarra mooraama keessan jira. Tole sammuu. Tole. Ciao nagaatti. Galatoomi moo baay'ee. Rakkoon qabu. Qabu. Adiraatti uffanna dhiibu. Sadura surprise qabda. Surprise qabda? Surprise akkamii? Mee tilmaami qaba? No. Tilmaamuu hin danda'u. Sammuun koo baay'eetti dhiphata waan ta'eef tilmaamuudhaaf baay'ee rakkisa. Rakkisa? Haa turu iyyuu dhiisi. Ammoo waa dubbadhu naan jedhaan jiru. Amma deebitee moo? Amma surprise qabdaa. Waan sitti mun qabatte deemtee immoo dubbadhu naan jechaa hin jiru. Ani yoon dubbadheef tarii immoo tilmaame yoo jette tarii immoo raafuudhaa laataa, maangoodhaa laataa, muuzii xaqaaqoodhaa laataa tarii isa tilmaame immoo rakkisuu koo ofii keetiin ituu kana fidi jettee dubbatte wayyu. Natti naasa'e. Ani maal na hawwisiise siin jedheen beekaa? Ati daasuma raafuuf muuzii fiddu kana rakkina gootee naa dhiphatta? No, waan tokko si hawwisiisee hin beeku dhugaa. Hawwii malee gara fuulduraa hawwuu qabdaati. Kana jettee waan tokko amma martoonni ulfaa asillee hawwitu miti amma warri kaan hin hawwamu waan baay'ee hawwu miti. Ati hawwitu malee hawwuu qabda dhugaa. Hawwuure mee konkolaataatu na hawwisiise akkam ta'uu feeti? Konkolaataa? Rabbuunti si hawwisiisu malee tu konkolaataa hawwitee maa? Bakkeema konkolaataa sana jala seenee si jalaan duuri miti ko. Maaltu isa mufachiise laata? Akka qarshiin qabaanne baruu kootu isa mufachiise moo? Garuu baay'ee nama ajaa'iba. Jireenya maatii isaatii garuu baay'ee garaa nama nyaata. Akkamittiin utuu qarshiin tokko harka hin jiraatin harmee isaatiin qabaa ati ofii keetii gammadii jiraadhu akkamittiin ittiin jechuu dandeenya? Qabuun baay'ee nama addaatisa dhugaa. Eenyuyyuu akkas gochuu hin danda'u. Eenyuyyuu maal ta'a mucaan boonsaa jedhamu sunis du'aaf salphina maatii isaatii hawwuu dhiise. Gammachuu maatii isaatii yoo hawwee maal ta'a? Yoomirraa barata laatan? Qabummaa dhiisuun qabu. Sirriitti baruutu narra jira. Silaasatu natti hin siqu malee akkana itti baruun qaban ture. Garuu abdiin kutadhu. Qabuu sirriitti baruu narra jira. Qabuu argachuudhaaf obsa guddaa kana barbaachisu nan beeka. Ta'us
gurbaa boonsaa jedhan sana sasalphinaaf du'a maatii isaati. Isa yaaduu wajjin dhiphachuu korra guyyaan isaa fagaatus obsee qaboo harka kootiin galfachuun qaba. Qaboo dhiisuun narra hin jiraatu. Sirriitti baruun qaba. Dhiiradha? Dhiiradha. Miti. Ila an maalin sitti aara beektaa yeroo hundumaa maalin sitti gubadha beektaa? Kana na hawwisiisee jedhii sana fidiin jettuu callisteedhuma ammaarraatti mee maal si hawwisiisee beeka? Mee maal si hawwisiisee beeka? Mucaan koo gosa baay'ee nyaata adda addaa nyaata madaalamaa nyaatee guddachuu qabu. Kana fidii maal taate baala namaa jechaati. Mucaan taphataa kubbaa miilaan godha. Taphataa kubbaa miilaan godha. Isa dura mucaa keessa jalqabaa siifin kenna garuu kana booddee waan baay'ee hawwisiisuu waan danda'uuf qopheessii. Si hawwisiisu qophiidhaan siin jedhee hamma har'aatti anaaf siin kan walitti buusu maalidha? Sin hawwisiisum siin kanan barbaadaa sanin barbaadaa kun haa dhufu kana nyaachuun barbaadaa bishaataasaa gubataasaa bukataasaa hin jettum rakkoon kee. Isaatuuf qabdee ani waan tokko hin barbaaduu jedhu sana miti kan na aarsu natti. Ati hamma har'aatti na aarsitee hin beektu. Hamma har'aatti natti dheekkamtee na aarsitee na gaddisiistee hin beektu. Gonkuma maal siif iddoo? Barbaadi kaayi barbaadi ati rakkoon kee barbaadi waama ta'e barbaadi waama ta'e hawwiiti waama barbaadi waama ta'e waanuma tokko jira mana keessa waan ajajamu mee waama hin jirre tokko ajajime waama akkasii dhibe. Amma waan barbaachisu jedhee mana barbaachisan gaafa na barbaachisutti man jedhee tanuma. Baatii muraasa tafe miti. Waan hundaa danda'e siin argachuuf jecha dachaaf gaara ba'een hiriyyaan jibbameen qofa galtuu ta'e garaan koossi malee hindi deem kan biraa si'in kan naaf caalu tasa eessa jira ibsituu daandii koof karoorsituu barii siin ala jiraachuun hin mijatu barii kutaalee qaama koo hundumaa dhuunfatte walakka onnee koos teessuma godhatte jireenya koo mara simatu weerare